Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota Ismeetu taatan guutumaan godhutti wanna ajaa'ibaa tokko arge. Innis wanna ajaa'ibaa arge sun Caaltuun waan na kossorte tokkoon arge viidiyoo jechuudha. Ani Muktaar immoo ni hiriyaadha. Yeroo baay'ees wajjin turre jirra, biyya namaas waliin turre jirra. Jechuun nama waa hedduu waliin dabarsinee jirra, yeroo sargiis waan baay'ee waliin dabarsinee jirra jechuudha. Mana isaaniis ni deema. Kana kana wal qabatee har'a garuu viidiyoocha yeroon arge jedhu baay'ee gaddee. Kanaaf immoo kun wallaahi akka kiyyaatti, akka mataa kiyyaatti baay'ee tokko natti dhaga'amee jira. Viidiyoo kana yeroon argu baay'ee natti dhaga'amee jira. Viidiyoo kana dhaqee immoo waraabuudhaaf Caaltullee dhaqee gaafata jedhee kan murteessee jira. Wanna ishiin jettuu fi Muktaar immoo viidiyoo kana argeenaan Muktaar irratti bilbileenaan Muktaar bilbila kiyya naaf hin kaasu. Yeroo lammaan tokko yaameenaan deebisee narraa hidhatee jira jechuudha. Kanaaf viidiyoo kana Caaltuu bira deemee maal fi maal rakkoo maalirraa akka ta'e, rakkoo maalirraa akka kun qaqqabeen, maaliif akka waan kana raawwatame hin gaafadhaani. Ishiitu rakkoo qaba moo isa rakkoo qaba? Dhugumaan jaartii biraa fuudha qabu, fedhii jaartii biraa fuudha qabaachuu isaati adda baafadha jechuudha. Jechuun dhugaadha ni jirti, namni tokko jaartii mana lama godhachuun ni danda'ama. Akka amantaa keenyattis ni danda'ama. Garuu seera mataa isaa of danda'e qaba. Akka shari'aa Islaama tokkotti shari'aan ni eeyyama, aga afurii ni eeyyama. Garuu afur naaf amantaan shari'aa aga afurii naaf eeyyamama jedhee yaada biraa keessa galee huccuu osoo hin taane, yookiin mariidhaan isheedhaan mariidhaan deemee rakkoo isheen qabdu yoo qaba malee, viidiyoo kana yeroo ilaalee jiru ani gama kiyyaan baay'ee na gaddisiisee jira. Maaliif kun waan raawwatamne jechuun akka mataa kiyyaatti, akka nama tokkotti yeroo ilaalu gocha kana raawwachuu hin qabu. Garuu dhugaadhaan Caaltuun wanna kana dhugaadhaan naaf himtee, wanni kun sirriidha jettee adda baastee naa ibsitee taanaan ani gama kiyyaan inni isu jechuudha. Gama kiyyaan inni isu. Maaliif inni aareen baay'ee dhugaa rabbii baay'ee na mufachiisee jira jechuudha. Kanaaf ammas yoo ta'e Caalturra rakkoo jiramoo Muktaar irra rakkoo jiramoo kan jedhu kana siniin wanni kun wanna sirrii miti. Innis namoota biraa qaqqabatee deemee haasofsiisuudhaan ni yaala. Innis bakka inni jiru barbaaduun dirqama kiyya. Samoona kana immoo Jadiidis wajjin turree jechuun fagoon galaa, ani karaa Adaamaadhuma keessa ta'ee bakka biraa fagoon galaa. Bakka hin galu. Kanaaf nin deema. Caaltus qabadhee isiniif dhiyaadhee siniifan haasofsiisaa eenyu akka rakkoo qabu. Wanni kun immoo wanna ta'uu miti. Maaliif abbaa daa'imaati manni akka yaada kiyyatti inni amma abbaa ijoolleetii daa'ima qaba. Ishiin immoo eenyu osoo gaa'ila isaa bakkaan hin gaatiin gidduu kanatti addaan kutee jaartii biraa deemuudhaaf kun anaaf gadda guddaadha walla. Kanaaf hin barbaachisu, haga danda'ame na wajjin mana ni deema. Mana deemee Caaltuu siniifan qabadhee dhiyaadha. Siniifan haasofsiisaa, wanna isheen jettu deebii isheen isinii laattu isiniif qabadhee dhiyaadhee wajjin kan haasofnu taana. Gama danda'ameen anis rakkoo inni qabuu fi yoon isa argee isa haasofsiise rakkoo inni qabu, maaliif kana gochuu akka inni danda'e, maali fuudha gama fuudhaa kanatti akka inni deemuu danda'e, jaartii lammaffaa jedhee fuudha deemuu kan danda'e kun sababni achi isa geesse, wanni gara sanatti isa tarkaanfachiise maalidha ka jedhu nin gaafadhaan isas duukaa bu'eeti. Jadidi illeen akka carraa wajjin turre, innis hin jiru, kara biyya Harar gad deeme jechuudha. Guyyaa 2 immoo guyyaa 3 ta'ee jira. Harar gad bu'ee jira jechuudha. Egaa an amma magaalaa keessan jira. Caaltuu bira dhaqee mana nin beeka waan ta'eef mana dhaqee ni haasofsiisa jechuudha. Daawwattoota keenyaa, hordoftoota keenya, aga mana isaa deemee mana deemee Caaltuu siniifaan qabadhe dhufa. Aga Caaltuun wanna ishiin jettu haasawaa ishii irraa fudhee gama keessanitti isinii dhiyeessuu ni yaala. Isas immoo yoo danda'ame barbaade isiniif dhiyeessuu ni yaala. Aga sanaatti turtii gaarii amma gama Caaltuun deemaa isiniin jedha. Turtii. Daawwattoota kiyyaa amma kun mana Muktaar fa'i qaqqabeen jira. Caaltuun yoo waan viidiyoo keessa isheettee naa seentu ta'e ni naasubsiisan jechuudha. Amma mana ga'een jira ni yaaman. Caaltu! Kottu mee! Kottu mee! Yoo isheetti ni seensa. Kottu mee! Caaltuudha. Maali ani bari viidiyoo irratti argeenaan kan dheengadda bu'uuchumaan argeenaan jechumaan inni gaafadha inni haasofsiisa dheetan dhufe rakkoo jira moo maalidha? Garuu rakkoo uumaa tokko waan qabu waan tokko iyyuu rakkoo hin jiru garuu akka inni beekutti illee waan beeku kan qabu jedhee rakkoo jiru. Bakka tarii kama deemu achumaan bahee hafuu arge malee waan biraa miti. Rakkoo biraa miti hin jiru waan quba qabu takka illee qabu. Daawwattoota keenya anis waan tokko quban qabu samoona kana immoo gidduu kana jadiidis asuma ture wajjin ture iyyuu kana quban qabnu immoo jadiid immoo samoona kana kara biyya imalee jira. Akka carraa viidiyoo isaa argeenaan bakka inni naasofsiisee jedhee inni immoo bilbila na jalaa siin kaasu bilbileef hin ture iyyuu jechuudha. Bilbila isaa hidhatee jira yoo danda'ame immoo nama biraas qabadhee ati immoo rakkoo wanna walloltintu jira moo zimzadheetuma calliseetuma deema? Ara waan tokko yoo danda'u wallollee waan tokko jedhee waan tokko naan jedhee bareeda ture beektaa. Waan tokko illee naan hin jenne waan tokko hin jenne wallollee akkamitti. Sitti sin himne waan akkanaa jedheeti. Waan tokko iyyuu natti hin himne. Bakka ati yaadde inni waan tokko hin dhiphatiin nuti si bira jirra. Akka danda'ame waan tokko yaada keessa of hin galchine ishee. Ara wanti yaaddu hin jiru akka rakkoon qabu garuu isin yoo danda'ame bakka inni jiru laalaati akka tokko hin jiraame akka hiriyyaatti gorsaa kana malee wanni godhamu jiraare. Bakka gama Kan bakka inni jirutti ilaaluu isin jechuudha. Egaa daawwattoota keenya hordoftoota keenya Muktaar aga danda'ame inni hordofnaani nama biraas qabanneeti. Wanni kun sirrii miti waan sirrii raawwataa hin jiru waan ta'eef ishiinis immoo daa'ima qabattee akkasitti taa'uun ishii qophaa ishii ni ulfaata waan ta'eef gocha kanarratti hin dhiisnu nutis. Kanaaf egaa amma ishiis haasofsiise isas yoo argine ijoollee qabadde jechuudhaan hin barbaadaani. Inshaallah atis hin yaaddeen ishii. Rakkoo qabu. Ishi bakka jabaadhu.